Kun raadiyoo Nuural Hudaati. Raadiyoon Nuural Hudaa sagalee uummata bal'aati. Nuural Hudaan soora qalbii Musliimaati. Nuural Hudaa. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Akkam jettan kabajamtoota dhageeffattoota raadiyoo Nuurul Hudaa? Alhamdulillah, gargaarsa Rabbii guddaatiin sagantaa guyyaa kamisaa qabannee dhiyaannee jirra. Qophiileen sagantaa har'aa keessatti isiniif dhiyeessinu jaarmaya bultiitii fi barnoota aqidaa qulqulluuti. Iyyannoo alhada dabre dhiyaateef murtii sheekni keenya Dr. Luwaal Islaam nuuf dhiyeessan akka itti aanutti isiniif dhiyeessina. Dhaddacha jaalalaa, dhaddacha jaalalaa, dhaddacha jaalalaa. Dhaddacha jaalalaa, dhaddacha jaalalaa, dhaddacha jaalalaa. Warra dhugaan wal jaalatu. Warra karaa halaalaatiin walitti daamee bultii jaarrate. Warra jiruu gaarii jiraachuu jiruutu wal himata. Himataa fi himatamaan yookiin ammoo himattuu fi himatamtuun dhaddacha irratti dhihaatanii jiru. Abbaan murtii murtii kennuuf qophaa'ee jira. Abbaa moohatu walitti ilaalla. Dhaddacha jaalalaa. Iyyannoo jaalalaa. Qilleensi jaalalaa bubbisee halaala. Qilleensi jaalalaa bubbisee ilaala. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. قبروت الربي إيقا ربي فارسين يا في رحمة إرقما سارة بوسين بودتي يا هردفوتا إيقا بروغراما خيسن kan riqicha sunnaatii fi dhaddacha jaalalaa, hordofoota TV Nuural Hudaa. Iyyannaaleen teessan karaa daandii tanaatiin tan ergamte gara mana abbaa murtiidhaa geessee deebisaan siidhaa akka armaa gadiiti. Gaafiin duraa akka jettu gaafii obboleessa keenya tokkooti. Akkuma ilmi namaa jiruu isaa keessatti bultii ijaaruu irraa hafiinsi hin jirretti, bultii ijaaruudhaaf dhagaan hangaran galchiin hin jiru. Intala naammaltuu takka taneen jaaladhu, taqaalli xiyyaa fi ha'isiidhaan wal tahuu barbaaduudhaaf. Duuba tanaaf jecha Rabbii gaditti namni kanarratti gargaarsifadhuun je'ee kaniin irratti muradhe haadha abbaa xiyyaa fi akkuma isaan obboloowwan kiyyaa dhalaati. Haa ta'u, anis gama kiyyaan sossoha godhee, haadhaa fi abbaalleen sosso'oo godhanii, tanu caalteen hunda dura intalaan ani jaaladhu taqaallii xiyyaaf ha'isii wal ta'u, ta irrina takka hin qabne tana agartee obboleettii tiyyaa jee obboleessi keenya kun. Duuba hore inumaa san bira kuttee haala amalaaf waa cufatti illee taniin ani gartee yaadu olitti na intala tanaa walii galle. Tanarratti gaa duuba isii dubbisee, aaddee tiyya, si fuudhuun fedha, akkam jette je'eeni, isilleen tole naa jettee, eega wal mari'anneen boodatti warra keenyaan daddafaadhaati lookoo fudhadhaa naa geessa, akka namni naan duratti mana kana ol hin seenne jeen. Akkuma san haadha abbaan kiyyalleen haqaaraa fi qadaada isaanii fudhatanii waan barbaachiftu manguddoo wajjin ganda sannaa dhaqanii intala nuu kennaa jedhaniini harkadhaa jechuudhaan isaan gam. Hoggaa uummanni kun achi dhaqee manarra as deebi'een boodatti qaadhimaa tiyya san duuba gaha. Ni kaannaan godhamne, garuu qaadhimaa naa taate, mabruuk je'eetiin isii gammachiise, akkamiin jeen duuba. Hafuura dheeraa baafatteeti diqqisha ustee hangaan hirrifadhu takkatti. Yaaboo, wayin sitti himadhaa, naa hayyamta? Ee. Duuba wayin sitti himadhaa, wanni kun yoo sii taatees fudhadhu, ta'uu baattus na dhoysi, namattis nan dubbatin. Hayyee naan jette. Tole, marabbaa wahuma barbaadde cufanarraa harkadhuun jee. Duuba wanni sitti himuu, yaa obboleessa, ani gartee dhukkuba idiziin qaba. Ani dhukkuba idiziin qaba. Dhukkuba dogongora dhiiraa fi dhalaa walitti makamuudhaan takkaayyuu warra dhukkuba kana qabutti makamuun nama tuqusantu na tuqe. Tanaafuu wanni kun anumaaf si jidduu haa jiraatu gaa. Laal, intalti tun beekadha, amma dhukkuba kanaan qabaa, ani fuudharraa booda ani hin jenne ni beekadhu. Waan boru dhufuu jiraatu gurbaaf kanaa haa galuuf itti himte haa galatoomtu. Obboleessii duuba maal jiyaa dhiiroo wanni gurbaan duuba wanni jiru hedduu mudhiin dhacitteetii waan kana dhagahurraa intalti bareedduun tuni taniin gartee hara cufaan jaaladhu tun tanii gartee ibaadaallee ni qabdumaa yaada duuba dhukkuba kanaan na tuqe jechuurraa mudhiin dhacitte hafuurallee baafachuu dadhabee hancufa hangaan liqimse waa if hin beeku naasuu tanarraahi. Haa ta'u walumaa galattuu eegaan bayfadheen boodatti isiillee akka obsitu waan kanarratti humaan na hin abshir na arkadhu jeeni nam tokkotti isin dubbadhu jeen duuba. Duuba yaa riqicha sunnaadha. Wanni inni isinitti fiigaa dhufeef warra keenya warra san dhaqan warra sanii arkadhaa jaaniin intalti tunilleen hogga dura ganamarraa gaafan gundoo isii gaafadhu naan himne waan kana amma bakka tana waliin geenye isii tanaan asattari jettee tole je'een warra keenyaa dheqan ani iddoo kanatti laqaaqamaatiin jira akka midhaan wiqirti waqartii fi dhagaa jidduu daakamuttiin willee jidduutti daakamu daakamaatiin jira mee faaga tokko irra kaayaa jaa obboleessa keenya. Walumaa galattuu yaa obboleessa keenya. Ta duraati wanni gartee nama gammachiisu dardaraa fi dubrinis karaa fuudhaatti duuduun karaa dandeenye namni bultii ijaarrattu yaadu waan hedduu nama gammachiisurraa. Maaliif ilmi namaa kun hanga jiru if hin beeku. Hirriba rafee lafaa akka ka'u if hin beeku. Guyyaa oolee akka bulu if hin beeku. Isa booda du'aatu jira. Dhiiraa fi dhalattis du'a saammachuun barbaachisaadha. Ammoo oduma duutiniis nama saamtu akkuma san bakkuma harkan cufatti lafan dhawanii intaltinis gurbaa filachuun gurbaanis intala filachuun islaamummaa irratti waa hunda dura waan barbaachisaa ta'e. Keessaahu gurbaa ibaadaa qabu intala ibaadaa qabattu wal barbaaduun. Akkuma san achi boodaan eega karaa kanaan beeytiin boodatti wanni guddoon gartee is gara lachuuttuu dhiiraa fi dhalaarraa barbaachisu. Akka hukumii shari'aatti walitti dhufanii gurbaan kun warra isaanii dhaqee intala tana laallachuudha. Akka isin riibaa kaatetti akka gorora qabdutti odoo waa takka illee ifin kukkullee ifin dibne hawaa takka illee fitti goote ifin urgeessine akka uuma rabbiitti isii laallachuudha innilleen isiilleen. Tanaaf jecha ilmi namaa tokko bultii ijaaruu keessatti dhiiraa fi dhalaanis suuraa irratti ergachuu suuraa irratti hirkachuu irraa fagaachuu. Namni gariin suuraa dursi eega suuraa yeroo keessa jiru dhiise nama garii kaameeraa illee ni bareecha garii ni fokkisa garii ni dulloomsa garii ni xiqqeessa. Akkuma san namni fuudhaa deemu intala akkanaa akkanaa jedhanii oduu namaa fuudhee oduu namaa irratti hirkachuu illee isa barbaachisu. Ammoo yaa obboleessa keenya wanni intaltii tuunisitti himtee fuulduratti annama akkanaatii dhukkuba akkanaatii kunoo na beeki waan kana nan himinii siin jette kuni shara'anti marfuud jedhaniin waan hayyaman taane jechuudha waan qabataman qabne waan isiilleen fedhinnaan san isii guutuun hin hayyamamne shari'aalleen siin hayyamtu jechuudha. Maaliif waan ilmi namaa tokko itti wal sattaruu jira waan itti wal hin sattarre jira. Wanni gartaa badii takka yoo agarte badii sanirratti akkaataan itti nama tokko sattartu badii isaa dalagu yoo agarte yoonii fi rakkinni faan isa godhee isaa waa hatu waan takkarra gartee waan san ittiin deebin jettee sattaru waan akkanaa keessatti barbaachisa. Ammoo bultii ijaaruu keessatti sababaa intalti takka dhukkuba qabaachuun gurbaan dhukkuba qabaachuun dhukkuba fi walitti awwaalanii jarri kun walitti dabalamuuf ilmoo isaaniitiif maal yaadan? Hawaasa keessa jiraniif maal yaadan? Tanaafuu wanni isiin gartee nasattan isiin jettu tun hukumii shari'aatti. Tanaaf jecha namni tokko gurbaa tokkorraa badii yoo beeke intalti takka yoo si gaafatte gurbaa sanirraa maal beekta siin jette hukumii shari'aatti waan inni qabu himuuf hin sirra dirqama. Sattaruun isa faarsuun dhorka. Intaltinis badii qabdu. Dubbiin naasii biran kutin intalti tun akkanaa irraa ifeegii yookiin irraa dhaabbadhu ji'iiti dhaamsa waa nama bira haa jechuun haman ja'amu jechuudha. Hidhannaan keenya Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam hadiisa illeen hadiisni kun daciifa gaaf tokko intala takka ta warra gartee banii Ghifaar jedhanii intala warra banii Ghifaar takka nabiin keenya Fuudhanii intala tana duuba eeguma aruuza seenuuf huccuu ofirraa baaftee akka hadiisni kun dubbatutti duuba barasa irratti argamu baasee tana keessatti akkuma huccuu ofirraa baaftutti akkuma sanitti nabiin rabbii uffadhu jeeni odoo isiin qimmiitin odoo ittiin dabalamin odoo isiin hin fafeessin hin arrabsin nagaya manatti deebisa. Tanaaf jecha haalli gartee ati isiin sidhaammatte kun ganda keessa deemtee buufa intalti abaluu akkana akkanaa jechuu odeessuu odoon tahin warra keeysan kanaanis geeyse duuba intaltitu waan akkanaa isii mudate. Waan kana warra isaaniirraa illee ni qaanfattee natti himte. Booda yoo niin gartee sababaa kanaan dhukkubni isa tuqe jecha karaa aqliitiin deemaati. Isinummaan mucaan kun intalaa wajjin waan itti wal didan hin beeynu. Gurbaan khalaas anirraa oolee nuun jee dhiifama nuu godhaa ja'ati ja'anii haa gaafatanii. Karaan gartee sillee baasu isillee baasu karaan dubbiin na gartee yoo dhugaa barbaadde akkas yaa obboleessa keenya. Ammoo nasihaan siif yaannu yaa obboleessa keenya. Hogguma takka illee siif fakkaataan keetis intala takka bareedinaan hin dagamina. Bareedinni dhalaadha kuni kajeellaan dhiira hedduudhaa isii bira jirti. Namuu karaa isaatiin bareedinuma laaleetii isii tana kajeela duuba. Tanaaf intala takka bareedina qofarratti hirkachuu miti. Bareedina kara diinii fi kara adabaatii fi kara naamusaa firraa laaluun dirqama nama cufaati. Akkuma san dhalaalleen lammeessa intala takka yeroo amma jirru keessatti intala keessaa dubra jettee yookiin bareedina siidhaatiif itti dagamtan takka intala tana wajjin dheexanii hospitaala dheexanii if laaluun akka gartee rakkoo amma deemaa jirtuutti fayyaa ta'uu keessan if beekuun mataa keessanii fi ilmaan keessaniif illee. Sadeessa yoo namni tokko ati isa beeytu sirrii ta'ee beeku sirrii isaa beeytu tokko intala tana maaliif dhiifte dhiqachuun fedhaa maaliif wal diddan jeesi gaafate dhugaa jirtu takka himuun hamaa miti. Dhugaa jirtu takka aboon tanaaf hin dhiisi dubbii tanan dubbatini dhukkubni kun gahumaa abbaaleen if wal'aanu yoo wal if wal'aantillee ani hin beeku an sababaa tanaaf hin dhiise waan kana sirrii na dhaammatte asirraa nan fuudhin. Afriisa ammoo gama keetiin isii tana dhiisuudhaaf jecha waa takka illee sirratti hin jiru. Maaliif rabbi akkiju qur'aan isaa keessatti a'uudhu billaahi mina shaytaani rajiim walaa taqtuluu anfusakum inna allaha kaana bikum rahiima oduma ijaan gartanii lubbuu keessan if hin gorra'ina du'atti hin geessina lubbuu keessan hin miidhina akkana nuun jedha rabbiin aayata biraa keessatti illee walaa tulquu bi'aydiikum ila tahluka oduma ijaan akkana gartu lubbuu kee dhukkubaan hin quunanya rabbiin si tanaaf jecha dhiisuun kee waa takka illee tana keessatti sirriitti hin jirtu. Ammoo duuba yaa obboleessa keenya tagama keetii akkana ammoo dhaamsi keenya obboleettii teenyaaf tadhaamnuuf. Akkasiin jiru yaa obboleettii teenya rabbiin akki jiru rabbiin qura'aan isaa keessatti. Wamaa asaabakum min sayyi'atin fabimaa kasabat aydiikum. Dhukkubni isin tuqaa tuqu cuftinu waan isin reeba attani waan isin carraaqqattan jaa rabbiin. Dhukkubni har'a si tuqe bareedina keetiin dagamtee sobamtee gosummaa fi shanyummaa fi gandummaa fi wahiinis haa ta'u dhiiratti makamu sigaggaalummaa hojjetu takkaayuu sigaggaalummaallee hojjechuu baattu namoota gartee dhukkuba kanaa qabuun isaanitti laaqqattee dhukkubni kun kanarraa sitti dhufe kanarraa alan bahu. Lammeessaa wanni si himu wanni si dhaamu rahmata rabbii keetirraa garaa muriin halkanii guyyaa rabbii kee kadhadhu wanni rabbi dadhabsiisaa takka hin jirtu laal ibaadaa guddise akkanumaa wajjin sossoo godhii dawaa barbaaddadhu duuba. Sadeessaa wanni sitti dhaamu jabduun dhukkuba kee nama maqaa si dha'u hin dhoysin takkaahuu warra keessan bira kaayyadhuuti yoo namni isin gaafate fedhan namaa gaafate haajaan fedhan intalti bultii ijaaru hin feetu haajaan karaa fedhaniin isaanis nama isaanitti dhufu haa amansiisan atilleen gama keeti hanga rabbiin si fayyisu waan kana dhukkuba kana akka naman gaddaafanne taras bira kaayyanne duuba. Afreessa ganda jirtu kanarraa bakka dhukkuba kanatti fuutirraa jijjiiradhu. Akka karaa cufatti if wal'aanuu dandeessu ganda namni badaan keessa jiru kanarraa deema. Rabbii kee kadhadhu Karaa isaa haaliqaa deebi. Nulleen gaba keenya rabbiin rabbi sii kadhanna duuba dhukkuba kanarraa rabbiin si qulqulleessee fayyaa teetiin akka qananiitu. Gaaffiin lammeessaa akka jettu obboleettiin teenya takka mee dhaggeeffadha. Yaa riqicha sunnaa. Obboleettiin teenya intalti teenya tun akka jettu. Gurbaan tokko ilma eessuma kiyyaati. Akkaan isa heerumu na gaafate. Maaliif waaniin an islaamummaa itti goggoifadhee jiru waan na beekuuf siin fuudha akkaminaan jee mee dhaggeeffadha. Maaliif isii gaafatere gurbaan kuni akka diin qabne if akka diin hin qabne if beeka. Salaata shanan akkan salaanne if beeka. Akkanumaa wajjin dhalaan inni barbaadu dhalaa diin qabdu. Duuba horee aboo obboleessa arrabooda dubbii tana na gaafattee ani si heerumuu jaartii si tahuu maqaana dhoyte beekadhu. Sumallee arguun fedhuwan. Bariyaa obbolii mi'a addee tiyya. Ani gartee nama tokko ha if arkee waan inni itti jiru irraa illee karaa qaceelaa rabbiin haa qabu. An takka teetii tanaa wajjin bultii urgoochuun jaarachuu fedhaa. Ammoo rabbumaaf jecha akka hiyyan laalinii na dhaggeeffadha. Rabbumaaf jecha na heerumii naan jee. Duuba maal deebifteef wanni hin jeen aboo namtichaa na bar namni akka keetii maqaa rabbiitiin nama kakachiisuun irbuu nama nequun akka keetii irratti bari haraami. Bara ati dura irbuu maqaa rabbiitiin na naqxee na kakachiisuu dura dura rabbii sanuu beeki. Gaafa rabbii keessan beeyte kottuuti na gaafadhu. Gaafa rabbii kee beeytee diin rabbii qabattee islaamummaa miilaan irra deemaa jirtu rifeensa kee ol dhaabdee jala haaddee kofoo lafarra ajeessaan lafarra shorroisaa deemtu tanaa wajjin anan tana musliimaa ta rabbii sujuudu takka na najisaysuudhaaf na barbaaduun mee nama akka keetii kanaa wajjin ilmaan guddifadha akkanaan jeen. Duuba namni akkasaa kun hammaan dura narra bahe nam lama cufaahu kopheen itti baafadhe garte sanuu kophee gurraatti toora jabaatanii beekaa jee. Duuba tanaaf jecha mee warreen akkanaa kana fufaa jala baasee firraa ari'uudhaaf wanni gama rabbiitti si gaalamuu ni jira. Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar takka teetii tana rabbi yaa heddummeessu. Yaa shamarran keenya dhageessan duuba laala obboleettii teenya. Nama tokko kan odoo jiruu rabbii isaatiin walitti hin fayyin eega inni du'e irra salaannee rabbitti rabbii fi isa walitti araarsina jechuun mustahiil waan hin malle jechuudha. Nama tokko ka ganamarraa waan inni bahu waan inni bahu beektu laal ibaadaan qabu farshoo dhugaa shiisha balaawii cufa qaba beektu heerumeetiin qaceelfadhaa jechuu yaaduun ablee goggoyduun if gorra'u. Kuni bar hoggo ol seeni wannummaan hin tottolfadhee fedhinnaa ta'e guuteefu akkumaan si fuudhuu fi salaata kiyya maaltu si galche siin jaa. Yaa obboleettii teenya yaa intala teenya takka ta'etti rabbiin waa heddummeessu. Tan maallaqaa fi aangoo fi gosummaa fi shanyummaa fi rahimummaan isin dayne ta jaalala rabbii qabdu ta islaamummaa jaalattu tan islaamummaa irratti bultii jaarrattee ilmoo siidhaa diin irra guddifachuu feetu duuba. Jechi ati jetteen namni akka keetii kun maqaa rabbiitiin nama hadaruun nama kakachiisuun isaan na kakachiisuun sirratti waan hin malle jechuun dubbi dhugaa jetteen. Achiin dura rabbi isaa beekuudha qaba siin dura sirratti rabbiin baruu arraan tana. Haa ta'u gurbaan kun duuba wanni si barbaadaa dhufeef uummanni gartee khabiisaa kuni khabiisni khabiisaa irraa harka garaa muree jira. Munaafiqni munaafiqtiitti irraa garaa muree jira. Maaliif waliin amanan? Inninis if beeka isiinis if beeyti. Arraan tana intalti badduun takkaas nama gartee arragaa maalin si himaa badii adda addaa qabu hagartee hoggaa isa dhufan laaftuu isa harkaa bahuun cinqii cufarra garaa muranii karaa nama rabbi sodaatuu deemaa jiran. Dubrilleen akkas dhiirtilleen akkas warra akkasii rabbiin nu haa heddummeessu jalloo fi jallaas rabbiin nu haa qaceelchuu ifa agarsiisu lubbuma isaaniitiif jecha duuba. Ammoo wanni rabbi keenya kadhannu yaa obboleettii teenya yaa intala teenya hulaa ta'e arraboota akka rabbiin sirraa hambisee namoonni kana akkas hin gaafanne laal hagooggi isaa rabbiin satrii isaa dallaya isaa rabbi sitti ijaaree Warra badaa akkanarraa rabbiin si haa tiksu. Ammoo gama keetii uummata kanaa kana kophee gurraattiidhaan gartee jala fuuftee ari'uudhaaf rabbiin ajrii siif kataba, miizaana toltuu teetirra siif kaaya. Garuu immoo sheeyxaanni sin dagin. Kanas numa ariita. Kanas numa ariita. Dilooyitti takkaahuu dhiirti si fuutu hin jirtu. Yeroon sitti kutte alf laa wa alf laa. Arraas boruus hin ayyamin. Si gala ati kanarratti ajrii argattuudha. Milkooytuudha. Rabbiin sirraa jaalata. Man taraka shay'an lillah awwadahu Allah. Namni waan takka gartee rabbii jecha dhiise abadan waan rabbiin keessi ol kaayetu irra guddoo. Rabbiin akkuma badaanis hedduu inumaa amma yeroo ammaatti insha Allah warra karaa rabbii deebi'aa jiruutu irra hedduu. Ka gartee ulamaa in teenya barsiisonni du'aan cufti karaa cufaan waan dandeen itti duulaa jiran arraan tana alhamdulillah keessaahu shamarran keessaahu shamarran namni karaa diin hordofaa jiru. Isin ilmaan kudhan dhaltee hoo arraan tana waan dabre sheenaa gootee diin rabbii barachaa jirti duuba. Ammoo ati wooma takka qofaan si yaadachiisa. Uummata biraatiif illee gorsa akka taatu. Wanni ati arra dalayde kuni lallallal wanni ati arra hojjette kuni seenaa takka na yaadachiifte duuba. Seenaa tam seenaa Ummu Suleymii intala haadha Anas ibn Malik. Anas ibn Malik jechaa namni hin beekne hin jiru haadima nabii keenya amata 10 takka nabii rabbiitiin addan baane duuba namni kun. Isa kana haati isaa tuni haati Anas tun abbaan Anas kuni mushrika. Malik Malik kuni Anas ibn Malik Malik kuni mushrika diin hin qabu. Isiin Ummu Suleymiin islaamummaa seente mucaa kana dhalterraa mucaa kana ganamuu alawaadaa keessattis hulaa durattis gizee faxaraatis gizee laaqanaatis cufa yaa mucaa kiyya ashhadu an laa ilaaha illa allah naaji kanuma qaraasifti. Abbaan dhufee hulaa duba dhaabbatee dhaggeeffatee mucaa kiyya intallarraan balleessin jedha. Obboleessi angur mucaa sirraan balleessinee bar barsiifiin qajeelchu jira. Tana keessa duuba intalti tuni yaa rabbi naaf gartee namticha kana jidduu murtii godhi. Ani mucaa kiyya gartee karaa keetiin yaamaa jira yaa rabbi mucaa kiyya kana khayritti naa guddisi. Akkana kunoo haati gartee islaamummaa jaallattu ta ilmoo diinirra guddifattu. Duuba hore dalagaa rabbii keenya kana namtichi kun akkuma gabbaheetti naggadaaf odoo deemu karaa biyya shaam kana shiftaan karaatti itti bahee mataarraa fuudhe namticha kana. Istajaaba Allahu du'aa rabbii kadhaa qeebaleefi. Subhaanallah namtichi laqaaqame. Gaafa gartee dubbii kana dhageesse duuba eega namtichi hundi mucaa kiyya kana guddifadheetiin akka inni na heerumsiisu godha jettee barra garaan murree barra lallal dalageetiin mana jaaree marree bitee makiinaa biree heeru heerumaa miti kaayuun sahabiyyaa ta'a. Mucaa kana guddifadheetiin diin irratti innummaan ni haana godhu jettee hotta yeroo san keessatti amata 10 mucaan kun. Yeroo nabii rabbitti fiddu. Duuba hoo amma gaa mucaan kuni guddate fuutee nabiin rabbi hoggaanii fi nabiin rabbi makkarraa ka'ee madiinaa dhufe mucaa harka qabdee geessitee kunuu mucaan kiyya kun si haa kaddamu yaa ergamaa rabbi jetteen duuba nabiin irraa qeebalee duuba. Obboleettii teenya tana gargeeffadhu gaamma waan ajaa'ibaa. Abuu Xalhaa nama ja'aniitu yaa Abuu Xalhaan kuni intalti tun bareedduu namaati. Itti dhufeeti yaa Ummu Suleym qaalli kiyya sumana jaalataa sumaan fuudhuu fedhaa jeen. Yaaboo akkanuma laalteeti fuula keessa ta'eef ammoo inni laal mee iimaanan tala tanaa dhaggeeffadha. Akkanuma laalteeti yaaboo waan fuudhaa kanaa qalbii keessaan qabu huma jetteen fuula kennuuf diddee duuba firraa kuti. Intala tana fuula keessa laalee arkee hancufa liqimsee deemeeti intala tanarraa maaramuu dadhabe. Intala tanarraa murachuu dadhabe. Duuba horii itti deebi'e. Yaa Ummu Suleymiin bakkaan deemu cufa anuma duraa mul'atta. Gicciisullee sumaan arkaa na heerumi. Mee ittiin laala ittiin if mari'adha jetteen. Heeruma danda'a laala amma sadarkaa lammeessaati beekadha. Kutee ammaas duuba. Amma sadeessaa dhufe duuba. Akkam waan saniif mari'atte Ummu Suleym obboleessa dhugaa feetaa ee dhugaan fedha. Ani sin jaaladha. Uumaa rabbi sii kenneef sin jaaladha. Garuu anaa tana beeyte ani gabrittii rabbiiti. Intala muslimaati. Ta rabbii sujuuddu. Ati ilma mushrikaati. Nama gartee muka warri habashaadhaa qoru. Taaboo takka jaan kan. Kana mana keessa haayyatee kanaan rabbi jiru. Ani nama rabbii dachi samii fi uumuu rabbii aalamaatti nama amanu. Ani sirratti haraami mushrikni akka keetii hunna fuudhuun anaa rabbii sujuudu si heerumuun sirratti haraami jetteen. Amma namtichi kun arra gaafa kanaan mataa keessa dhoyte mana deebi'e duuba. Akkuma deebi'etti rabbii isaa muka gartee kana kaayee yaa mukatti itti godhatuuf kana laalee tiiticharra qubatu hafirraa haasuu hin dandeenye. Akkuma inni kaayuu taa'u kan nyaanni kan dhuyni kana sanamni kuni wanni kuni anummaan kun akkuma intalti Ummu Suleeminaan jette ka ifiifuu humaan goone ka tiiticha firraan goone maal naa godha jee ol ka'ee caccabsee bara. Amma gaajee Ummu Suleem illee yaa Ummu Suleem dubbiin ati jette na keessa yaate wanniin ani yaammadhu sun waan ifiifillee humaan goone ani diinuma ati qabatte kana qabadhe kuno ashhadu an laa ilaaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah kuno ani sii galee jeen islaamummatti abo amma tana muslimiin teenya ililchitee bara aboo na dhagee jetteen mahariin tiyya islaamumma galuu haa taatu jetteen sabo allahu akbar mahariin tiyya islaamumma galuu haa taatu jetteen akkasitti muslimiin isa heerumte akkana kunoo intalti muslimaa waaqeeffataallee kan arrabsine kan tuffanne dhugaadhaan amansiifte islaamummaa galte heerumuun mushrika yahudaa fi nasaaraallee haa ta'u haalatti toltee islaamummaan naqxe heerumuun kunoo tanaafi arra gartee Anas ibn Maalik Abu Xalhaan isii fuudhee mucaa intalti san dhalte ilmaan torbaatu haafidul Qur'aan ta'e duuba. Duuba tanaaf jecha marraan keenya cufaafuu wanni dhaabnu karaa daandii gartee kanaa qabadhaa hamturra rabbi isin haa tiisu karaa gartee kheyrii irratti rabbiin isin haa jabeessu diin keetillee rabbi si haa tiisu karaa kanarra gurgurfadhu sin jenne yaa obboleettii teenya takka teetii rabbiin nu haa heddummeessu. Meegaa ammaan tana karaa gartee karaa ham deebina dhiiroo. Mee ganda gartee dhaddacha jaalalaa kana seennee waan isaan jaallaal. Akka jiru obboleessi keenya kun dhaddacha jaalalaa iyyannaa keessatti. Odumaan halkanii guyyaa manaamuuti jaartuma akkamiin fuudha jee odoo yaadu rabbiin intala takka ta bareedinni si ajaa'ibaa rabbi naa kenna. Midhaggeeffadha. Duuba hooree faarsite garuutu irrinni kiyya haala sirraa waan takka hin beeku. Wanniin dafee intala tan akkasuma bareedina harkee saammadheef nama hedduutu isii maqaa dhahu. Egaa maaliif beekarree namni kun corma gubbaa kana laalaa keessa hin beekani. Garuutu dubbiin eegaan isiin tan halkanumaa guyyaa keessa dugdarra na kaayaa jennee warra isaaniitiin naa kennanii galfadheen booda dubbiin bareedina waa akkaan ani yaadee miti intalti haalan qabdu duuba. Ta duraati mee irrinni isii maali? Salaatuma kanan fardeeffattu. Yoonin salaati jeen salaati naan jetti. Yoonin kaimee salaata dhaqabadhu jee mee diqqo dalageetiin kaawwan kana fixee laaqana godhee maarree godhee booda salaata naan jetti. Gaaf gariin salaatti gaaf gariin salaattu. Yooniifin gartee waan isiin feetu qacelloon mana kaayee maallaqaas qarshiin 10 yoo ta'e 20 godhe gammachuun sii ta'a ajaa'ibaati. Yooniin maallaqa xiqqoorraa irrise fuula guurtee gammachuumaa hin qabdu. Akkamittiin intala tanaa wajjin jiruu isaa siidhaa tolfadhaa. Dubbii waa kan ayyaadee miti mee mala naa kennaadhaa jee obboleessa keenya. Yaa obboleessa keenya wanni ati arraan tana haasoytu intala tanarra waan gartee duraan irra ejjettee bira kutte. Wanni sirra ture ganamaan intala tana. Ta duraa islaamummaa sirraa diin rabbii qabdii sujuudii barachuu. Lammeessaa intala tana maaltu isii booda jiraa barachuu. Sadeessaa warri isin irraa dhalatte kuni warra akkamii warra diin qabu warra diin hin qabne barachuu. Warri illeen badaa ta'u dhalaan hedduun tan rabbiin qaceelchee jira ta'an gartee isiin diin qabdu ta'u warra isaanii diin hin qabne jira akkuma garii warra isaanii kaafiraa ta'u islaamoytee jira duuba. Odoonii fi gartee isiin barbaanneen duratti santu sirra ture. Garuutu ammoo karaa haalaa yoo hajjettu taate haalli kuni karaa hedduudhaan jijjiirama. Haalli si duraan bareedaa tahee eega fuuteen haalli kee hamaa ta'uudhaan intalti tun faagarraa jijjiiramuun ni mala. Maaliif dhiirattiin tun hedduun amala badaa qabaachuudhaan arraannisa hamaa ta'uu wajjin harkaan jirjiruudhaan isii rakkuudhaan isii shakkuudhaan waa hedduuni haala isii hambiisa. Akkuma sana ammallee isii bira taa'ee dhalaa faarsuun dhalaa wajjin haasa'uun jawwaala isaa keessa suuraa guuttachuudhaan hoggaa gartee inta dhalaa wajjin haasa'u akka namaa dhiiraa wajjin haasa'u if fakkeessee Waa hedduudha dhadhalaan kun irratti agartee haala durirraa jiruumsa tana ibaadaas jibbuunis ni malti, akkuma san haalli hammaachuulleen ni malti. Karaa kaniinis dhalaan haala bareedaa qabdulleen geelee hamtuu yoo qabaattee tanaa wajji deemte, warra shiishaa, warra timboo, warra sijaaraa, warra nama nyaatu, warra nama alanfatu akkanaa wajjillee yoo deemte haalli siidhaa jijjiiramuun ni mala. Ammoo ta salaata shananii intalti tullaa salaatan salaatuu hin barbaaduu, salaaniin irratti waajibaa misiin hin jenne. Intalti si agarteeti atilleen afaanumaan jetta malee akka dhugaatti karratti isii tana jabeessuun feene si agarteeti. Akka ifiifilleen fardeessine rabbumaa beekaa si agarteeti. Dhugatti atillee waan kanarratti ifiifuu ragaa ofirra baatee jirta. Karaa hoggaanii fi addunyaatti guddifte si gammachuu qabaachuu, hoggatti rakkifte jaalala sirraa qabaachuu. Ta duraati nafqaan rabbiin sirra waajiba godhee waan ganama ganama gooteef hir'isuu hin qabdu. Sun san qabdi. Ammoo karaan itti sirraa haftee obboleessa keenya. Dhugaa yoo haa barbaaddu taate. Intala tana guyyuma duraarraa eegaltee takkaa intala tana yoon salaanne siinii jettee sodaachifte. Takkaa guyya tokkollee waan hin salaanne si wajjin rafu anin jettee takkaa diddee. Takkaa eega ati hin salaanne nyaata keessarraa nyaadhu jettee diddee. Duuba kana cufan qabdu maal jettee dubbattame? Nasihaan garuutu wanni si yaannu ta duraati rabbii kee galatoonfadhu. Intala qalbii teetitti barbaadu takka tan isiifillee namni hedduun qaadhimaan fuudhaa isii barbaadu rabbiin sii kennu bareedina siidhaa gubbaa laaltee saammachuu tana rabbii si laaffisuudhaaf rabbii kee galatoonfadhu. Namni cuftii hir'ina ni qaba dhiiraa fi dhalattis, garuutu karaa ibaadaadhaa sumarraahi irrinni dhufe. Tanaaf jecha wanni sitti dhaammannu takkuffatti wanni sitti dhaammannu. Waani mana jirtuun yoo masgiida dhaqi hangaan ani dhufu hin salaatiin wajji salaanna jiin, dhaggeeffadhu, hin salaatin jiin, salaateetiin dhufe salaachisa. Salaanni kee ka masgida salaatee sii fardiidha, ka isii wajjin salaattu sunna. Maaliif kana goota? Isii tan ibaadarra jabeessuuf jecha. Hamma isiin laal salaatteellee dhuftee dhokattee laaluun karaa adda addaatiin huccuu isiin gartee itti salaattu bakka isiin jirturraa illee bakka biraa keeysee akka achirraa fuutee salaattu karaa hedduudhaan. Akkuma san tana keessatti rabbiin ilmuu sii kenne, ilmuun teetilleen haati teessan salaattee jettee jala gootee ijoolleef waa kennite, mee abba naa himi haati hogga salaatte jettee hin dubbatin jettee ilmoo teetillee irra godhuu dandeessa duuba. Tan lammeessaadha isii tana ibaadaa jaalachiisuudhaaf jecha gargaarsa ta'eef. Wajji shunkurtaa ciri, alawaadaa seeni, manarra haa taa'u, ilmoo sirraa qaama dhiqi, waan isiin himattu gargaari. Karaa kanaanis isiirratti salaata laaffisuun ni ta'a. Sadeessa ammoo karaa rabbiitti hoggayaamtu ibaadaa teetiin dhaadattee isii tana oofaadhaan xixxiidhaan karaa rabbiitti nama yaaman, suuta kan arrabsine, kan xiqqeessine, kan kaafirtiitti mushriktiitti waan jenneen karaa rabbiitti isii. Wanni rabbii ol ta'erraa kadhannu duuba rabbiin ibaadaa isirratti haa urgeessu, isii haa jaalachiisu, saahibban badaa dhalaa akkasiidhaa kabarte wajjin deemtullee rabbiin isaanirraa haa hambisu, atillee ka isii tanaa waan irraa gammaddu argattee isii wajjin jiraattu rabbiin si haa godhu siin jenna obboleessa keenya. Gaafiin itti aantu, iyyannaan itti aantu akka jettu mee dhaggeeffadhaa. Tunilleen tanuma dhaddacha jaalalaati. Obboleettiin teenya takka akka jettu, intalti teenya takka maaluma jetti dhiiroo. Akka jettu mee dhaggeeffadhaa jara keenya. Ani alaan jira jetti, biyya teenyarraa ama 7. Amman 8 isaa seenee jette. Duuba 8 isaa kana keessattiin gurbaa tokkoon wajjiin wal barre. Eega wal barneen boodatti wal heerumnaa irratti walii galle, dhaggeeffadhaame. Akkasittiin warra keessan ergadhu jeenii warratti ergatee ni kaan godhame. Ammoo ganama sanirraa wanni itti wal taane siin heerumaa an biyyarraa tureetiin jira. Haadha abbaa koo yaadeetiin jira. Ama tokko booda biyya tana akkan teenyee jennee wal taane. Garuu eegana fuudheen boodatti haalli adda addaa nu mudachuudhaan mi'a fi amata kanaan amata kanaan odoo jennu amanni hedduun nurra dabre. Booda gaaja abbaa mana kiyyaa kanaan. Aboo gaa dubbiin bakka tana geesse duraanillee kana wal taane ani amma keetiin firraa biyya galaan jeen. Yoo Yoo gartee niin deema kajettu taate naafi ati adda baanee beekii naan jedhe. Ani immoo mataa kiyyaaf ganda kafiilaatiin jira. Inni ammaan tana keessatti bakka dalagaa jira. Ani immoo itti himeetiin jira niin deema. Deeminsarra muradheetiin jira. Niin deemaa je'ee itti hime hin deemtu naan je'e naaf inni tanarra wal dhabne. Ammoo ani akkasumaa wajjin harka isaatis darbee deemuun na dhibdi. Taa'uullee na dhibdi. Gurbaa kana hedduun jaaladha. Inni immoo akkanaati. Waan ganamallee wajjin itti wal taane natti diigee siin jaaladhallee nu wajja innillee akkuma kiyyaa kanatti ammoo keessa isaa rabbumaa beeka. Tanaaf jecha mee waan naafi isaafillee dawaa qabu dawaa nuu heessa ba'a mala nuu dhawaa jetti obbo. Yaa intala teenya ta duraa wanni siin jennu intala takka wanni haadhaa fi abbaan dayaniif ifii fuudhuu miti. Obboleeyyan akka fuudhuufii miti. Adeeran akka fuudhuufii namaaf dhalan. Akkuma haati ta'e abbaa kee heerumtee si deessetti atilleen ilma namaa kana heerumti. Ammoo abbaa mana keetiiti wajjin waa lafa haayyattanii wal tahuun ama tokko booda biyyatti deebine jechuun mari'achuun biyya fi yaadachuun waan nama cufaaf gammachuu qabu. Garuu maaliif jaarsi kee guyyaarraan guyyatti mee xiqqoo dhaaphuu siin ja'a? Maaliif laalchi isaa maali? Ati immoo wanni sirraa mul'atu biyyarraa turuu fi haadhaa fi abbaa kee yaadu. Sa intalti dhalaa takka eega bultii jaarteen boodatti karaan itti warra isaanii yaaduu qabdu karaa walta'iinsa abbaa manaati. Ammoo abbaa mana keetii akka rabbiin isa dirqee waa hundi isarra jiru beekta. Wanniin an qabu kuyyoon biyya deebi dalagaas naan gahu mana hin qabnu mana jaarrachuu nan gahu diqqoo carraaqeetiin waanin manaan jaarradhuu fi taniin harkatti laadhee waachi dalagadhuun waasin qaawa je'e yaaduun waan isa laalu. Waan isa laalu. Maaliifii fi abba mana kiyyaa anilleen hanganaan carraaqee laaqaafaa lafaa qaba. Kunu hanga kana anilleen qooda si wajjin fudha. Si galee haayaan humaan jiniin. Garuu waan yaada kanaa isaaf dhiyeessitee hin qabneef inni kuni dirqama isarra jiru beekee booda aanuun isaaf dirqama. Waan isa laalu. Intalti takka immoo eega gartee heerumteen boodetti namni dirqamni qaalii isaa gootu haadhaa fi abbaa miti. Haadha abbaa keessaniin hoggayyuu niin dhufa niin dhufa achuma kaayi. Sanduuqa kaayiititti ol dhufadhu. Isaan si ajajuu hin danda'an. Hoottu siin jajjahuu illee hin danda'an. Xa'aa isaanillee isaan irra godhuun jaarsa kee dhiisi sirratti hin jiru. Intalti dhalaa takka wanni beekuu qabdu. Yoo abbaa manaarraa fagaatte warri halkanii guyyaa keessatti ciqileen booyaa jiran warra fagootti ni haa wal godhate. Warra addaan fagaatee jiru warra biyya jira biyya biyya addaan jiru. Arra atiin biyyaaf hawwii deemtu tuni hoggaa mana keessan dhayte torbaan tokkotti heeydiin jaalaltii warra keessan akkasi keessaa dhumu beeka. Isaanilleen jaalaltii sii qaban sii jaartii nama oduma teessu akka gartee jibbansi si eegalamu. Hanguma taa'aa wanni harkaa qabdu si harkaa dhumaa deemtuuni jibbantilleen uumamaa deemti eega bultii jaartee tana beeka. Santal abbaan mana keetii si jibbe si dhiise ja'anis itti haasa'u waan maluu beekan. Ammoo deeminsi kee kun karaa hedduu si miidha. Ta duraati munaafiqni mujrimni meeqaan samsii gartee arra alaa dhufe viitaamin C D A fudhattee coraan keessi ifu munaafiqni meeqee meeqa akka si kajeelu beekadhu. Warri hamtuuf si kajeelu meeqaa jira beekadhu takka sani. Ta lammeessaadha ati isa biraa deemuun kuni abbaan mana keetii sirratti fuudhu akka maluu beeki. Yoo itti jabaatte isaa fuudhuun halaali akka sirra fuudhu beeki. Ta sadeessaadha dubbiin gara keetiif gara isaattis karaa hiikkaadha akka si geessitu beeki. Tanaaf jecha wanni gartee siif dhaamu. Mee naan dura yoo kabiraallee hadiddu taate seenaa xiqqoo takkaan si yaadachiisa yaa obboleettii ta'e. Mee yaadadhu hidhannaan siif haa taatu ruqayyaa intala nabii keenya alayhi salaatu wassalaam. Akkuma keetitti abbaa qabdi abbaan isii eenyu duba filama addunyaa karabbiin addunyaa tana keessatti filee ergate nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam intalti isaa ruqayyaan eenyu fuudhe Uthmaan ibn Affaan. Uthmaan ibn Affaan gaafa fuudhe makka keessa rakkatee hijiraa ba'e karaa Habashaadha. Nabii fi Khadiijaan hulaarra dhaabbatanii gaggeessan malee intala teenya nurraan fuudhinii hin jenneen takka. Ruqayyaalleen ani warra keenyaan ta'aa deem hin jenneen duuba. Haadha abbaa isii irra caalaa laal irra caalaa ilma addunyaa irra jiru laal dhiifteeti abbaa mana sii filattee wajjin deemte. Dhaggeeffadhu dubbii tana. Shari'aan hundura keessatti illee yoo achi garagalte. Nabiyyallah Muusaan alayhi salaam gaafa rakkate Masrii keessaa fiigee Madiyan dhaqe achi fuudhe amata 10 booda jaartii isaa fudhatee waan addunyaa qabu horiis fudhatee kara biyya isaa Madiinaa deeme Masrii deeme. Abbaan isiitiis intala tiyyan fuudhin hin jenneen dhaggeeffadhu. Intaltiniis ani gartee biyyi teessa Masrii hin beeku asiinan fuudhin haadha abbaa kiyya bira na dhiisin jenneen. Haadhaa fi abbaa dhiifteeti jaarsa sii filatte. Ati isaan irra hin caaltu. Dhalaan cufti akkas ta'uu qaba. Eega bultii jaarte yoo abbaan manaa goda rafe yoo gombisaa jala rafe biyya fedhe yoo deeme warra keeysanitti hidhannaa godhuun jiruu ta'e keessatti waan nama diigu akka ta'e beeka. Akkuma san ilmi dhiiraatiis eega if jaare warra keenya irratti hin galee warra keenya irratti jiraadha jechuun akka kijibate. Abbaalleen hin jaalatu. Haati isaalleen isa hin jaalatu. Wanni isaan jaalala uumu maal jaarsaa jaartiin bultii jaarratanii manaanillee haadha abbaa isaanii irraa achi ba'anii bakka jiran irraa dhufanii isaan ziyaaruudha isaan duuba filatan. Duuba tanaaf jecha yaa obboleessa keenya yaa obboleettii teenya wanni si yaannu haadha abbaa kee bakka jirturraa dhooytee an dhufu jiraa jettee jiruuti keessa hin dhaqin. Haadhaa fi abbaan kee hoottu si yaadee malee haati faannuman jettu. Tanaaf jecha abbaa mana keetii wajjin gattaa'i. Abbaa mana kiyyaa anilleen gartee warrarraa ture. Kafiilli kiyyallee ganda kana dalagaan dalagu dadhabadhe. Humnati achi bubuuseetiin jira. Ani ilmoon arkachuu fedha. Hanganallee siin gargaara. Deemi takkaa na gaggeessi ilaal na gaggeessi. Deemeetiin bootaallee manallee taatu nuu barbaade. Na booda hoottu jettu. Takkaa immoo yoo iqaamaa qabaate na geessi hoottu jettu abbaa mana keetiitti wajjin ta'e. Ammoo kanatti deemuun kee karaa rabbiitti illee ati aaqee jedhamta. Karaa kaaniinis illee naachizaa jedhamta. Kanaafuu bultii kee jabeeffadhu. Abbaa mana keetiitiin si harkaan bahin akkuma jaalattu akkuma inni si jaalatutti warra zalaalam wajjiin jiraatu ka bultii tana addunyaa tana kheyr irratti wajjiin dabarsuu rabbiin isin haa godhu isiniin jecha meega gaafii dhuftuun hanga walitti deebinuu. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Dhaddacha jaalalaa dhaddacha jaalalaa dhaddacha jaalalaa Dhaddacha jaalalaa dhaddacha jaalalaa dhaddacha jaalalaa Maashaa Allah sheeka keenya kabajamaaf jaalatamaa Dr. Luwaawul Islaam. Rabbiin isinirraa haa jaalatu beekumsarraan beekumsa isinii haa dabalu isiniin jenna. Ammas gama qophii itti aantutti isin dabarsina. Barnoota aqidaa qulqulluu dhageeffannee walitti dachaana. Gaarii gaariin namaa waan hin taane yaala ija makhluuqaatiin khaliqa ilaala. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وسلم أجمعين. dhaggeeffattoota fi hordoftoota raadiyoo Nuur al-Hudaa السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Qoodii lammanfaa kutaan 15 arda من اعتقد أن غير هدي النبي صلى الله عليه وسلم أكمل من هديه فقد كفر. كان هذا معني فنان كتابي برتشو جر نواقض الإسلام كتاب جدا للشيخ محمد بن عبد الوهاب رحمة الله عليه. وكل أنين إسلام مديق وكل أنين إسلام ما بلسو سن توكو توكو فدتشو جر هذا. أما أسين درا سدي فدني أردا أفريسور جر هذا سدي فدني دبرسين سدين كيسا كدرا الشرك في عبادة الله عبادة ربي كيسا كنديسو شركو واهلومسو ربت مخلوقات أوما مخلوقات ربي والكتيسن عبادة كيست أكم ربي نقبرني قبرو شركة إسلام ما كيسا ننباسد Tafaasiil isii waliin tokko tokkoon adda baasne dubbannee dabarsinedha. Kalammeessoo idduu keetiif idduu rabbii wa godhu waan gootsuun gabbaruu wanni kun idduu keetiif idduu rabbii jira waan ammoo idduu keetiif idduu rabbii gootsuun hin gabbartaa akka wanni kun gam rabbii si dhiheessuufi waan kan kadhatta akka wanni kun rabbii si dhaqee rabbii si iyyuufi shirka islaamummaa keessa nan baasti. Kasadeessoo wanni asiin dur fudhanne nami nam kaafira kufrummaa ittiin murteessin nam mushrikaa ka kufrummaa ittiin murteessin ka karaan isaanii kun sirri karaan isaanii kun dhuguma waan jiraati jechuu waan akkasii yaad qabu hin kafaraa akkan jennee dabarsin torbaan dabre har'a ammoo wanni fudhannu nami dhugoomsi qajeelumti qajeelum rasuul kenna alayhi salaatu wassalaam hin tahini guutamtuu kara sirriiti karaan kara rasuulan tahin kara qajeelaa kara diriira isuma kara sunittuu kara rasuula kan caalayyu guutama jechuu ka dhugoomsi ka waan akkasii yaadin kafaraadha qajeelumti qajeelum rasuul kennaa caalta alayhi salaatu wassalaam inum hin jirreedha yoo ati yaaddu karaan kara gartee rasuul kennan tahin qajeelaa diriira yookaan karaa rasuul kenna suniyyuu irri diriira jechuu yoo ati yaadde kufri argamuu hin danda'u qajeelum rasuul kenna malee alayhi salaatu wassalaam karaa isa malee ka rabbiin subhaana isaan ergi kan malee ammatti karaan tokkolleen qajeela ta'uu hin danda'uudha. Maaliif hennaan rasuulii kun alayhi salaatu wassalaam dhum ambiyootati dhum rusultootati rasuulii tokko asiin duubi hin jiru nabiyyiin tokkolleen asiin duubi hin jiru kitaabi tokkolleen asiin duubi hin jiru ilaa qiyaami saa'a نبي آخر الزمان تني نبي آخر الزمان عليه الصلاة والسلام تنافلك كربراتو ككرا كان انتهنجرا قجيل براتو كقجيل مسكن انتهنجرا جيتشو ياد جنان هن كفرت بك رب سبحانه قرآن كسوان جد ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين نمي كرا كرا إسلام ما هنتهن بربادي نمي كرا كرا إسلام ما هنتهن دين دين إسلام انتهن كبربادي واني تقولين سرهم فودا مودا يوني هقوم برباد دلقلي هقوم برباد يوني تتعرض دبلي واني سر فودا ما هنجرتو واني تقولين سرهم ديمتو يسر الديف فهمتي آخرات والروان خسار كأونغهي warra tahaa jechuu akhiraatti. Maal jennaan karaan tokko nam hin baasu. Xurreen tokko hin jirtu tokkotti rasuula tan malee alayhi salaatu wassalaam. Egaa rasuulli dhufe xurreen tokkotti rabbi si geessitu tajannat si geessitu tokkottum tan callaa. Lamaa miti. وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه رب سبحانه كان جدان كونوا كرانك يدرير كنا كجيل كنا أردفا كبدا جلديما nuun jedhaadha. Xurreen tokkotti tan fuloon tokkotti tan malee fuloon dhibiin hin jirtu. Fuloon si baastu tokkottum rasuulii alayhi salaatu wassalaam dhufeen tana. Tanaafuu namni muslima guyyaa keessatti yeroo hagasi marroo hagasi ihdina siraata almustaqiim jedhee kadhata. Salaati isa cuf keessatti yaa rabbi karaa qajeelaa karaa diriira na qajeelchi. Karaa gufuun keessa hin jirre, ka jallinni keessa hin jirre, ka dabi keessa hin jirre. Karaa diriira qajeelaa diqqum tokkollee hin qonyatu. Karaan kun jannati irra siin hin qonyatudha. Karaa akkana jannatan nagees ka diqqum tokkollee hin qonyanne. Yaa Rabbi karaa kan na qajeelchedhe nami islaama guyyaatti marroo hagasi rabbiin kadhata. Suuratul Faatihaa keessatti. Qajeelumti qajeelum rasuula malee alayhi salaatu wassalaam hin jirtu. Yookaan nami dhugoomsi. Murtii murtii rasuula alayhi salaatu wassalaam hin tahin murtii rasuula irri gaarii jechuu ka dhugoomsi hin kafaraadha. Tunfaan rakkinni guddaa. Zaban kanan namni hedduun akka yaada laal. Murtiin islaamummaan oofu. Murtiin islaamummaan murteessa laf kaa'e. Namni tokko yoo inni fuudhee eega fuudhee yoo inni zina dalage islaamummaa keessa murtiin isa dhakaan ijjeessu maranii fuulisa qaama isa maranii akkasitti dhakaan dhahanii bita mirgaan dhakaa itti naqanii akkasitti caccarasanii dhakaan ijjeessanidha. Dhiirtahi dubritahi murtiin kan islaamummaa keessatti. Nu kan itti amanna hin fudhanna. Yoo amiirri islaama dalagee mootummaan islaamaa kanat dalagellee itti amanna hin fudhanna. Waan rabbiin subhaana gartee itti bula nuun jedhee nuu buusedha. Yoo namummaan tokko dhufe murtiin kun ammatti hin baastu. Zabani jijjiirame dhakaan namijjeessuun kun takhallufa akkana. Kun takhallufaa jedhe. Takhalluf jechuun warroowwan barumsi hin qabne. Boodatti aftu, duubatti aftu, kawa tokkollee hin beekne waan akkanaati. Dhakaan namijjeessuun hin jiru. Zinaan rakkinni hin qabu yoo inni jedhe hin kafaraadha. Maaliif jennaan inni wanni inni amma dhugoomsu jiru murtii murtii rasuula hin tahiin murtii rasuula irra dansa jechuu dhugoomsu jiraadha. Kun hin maluudha. Maan jennaan murtii rabbiin subhaana lafnuu kaa'e. Ka rasuulii alayhi salaatu wasalaam nu barsiise. Ka ammallee rasuulii hojjete. Warzina hojjete. Ka fuudhe rasuulii dhakaan ijjeese. Dhiir tahi dubri tahi. Itti amanna hin fudhanna. Zabana jijjiirameen tahuu jedhaan. Zabana jijjiiran malee diinan rabbi hin jijjiiramu. Zabana jijjiiran malee murtiin rabbi hin jijjiiramu. Zabana jijjiiran malee rabbiin keenya hin jijjiiramu. Quraani rabbiin keenya buuse quraan yeroo tokkollee hin jijjiiramne. Mee akkamitti jijjiirtati? Hin jijjiirtaa? Quraan jijjiiruu feeta? Murtii jijjiiruu feeta? Murtii rabbiin lafkaa hin jijjiiraa jettee jennaan hin kafarta. Akkana beek jijjiiruullee hin dandeettudha. Yoo halkanii guyyaa lallabdee murtii kan jijjiirallee jette warabbii waan hagana irra buusuu hin dandeettu. Maaliif jennaan rabbiin subhaana diina kanaafi dhiira gasii qopheessee jiraadha. Yoo atiin balleessaa jette ufii baddaadha. Sihii miti warri sii oli ka diina kan balleessa jedhee marxifatee kahee qabeenyi baasee lubbuu kenne waan hagam taheetiin jedhe ufii bade diinan hagam magartee hin jiraadha. Kun waggaa barkum tokkoof 442 jirra amma. Warri gartee achiin durattu gaaf rasuulii alayhi salaatu wasalaam makkatti ergamu. Eegas inni madiina galu diina kan balleessin jedhee duulee waan hagam tahe qabeenya hagam baasee diina kan lafa dhabamsiisa. Warra kan lafa haqa jedhe kahe ufii lafa haqameedha. Diinan diina akkanaati. Kanaafuu murtiin rasuulii alayhi salaatu wasalaam lafnuu kaayituun waan hin jijjiiramne abadan. Yoo atiin fakkiif lakki murtii kan hin tahinittu murtii kan caala dansaa yoo jette hin kafarta beeki. Warri mootummaa ka seerkaan guutuun yoo mootummaan kun kufu mootummaan bira dhufe jennaan seer mootummaa dura sun balleesse ufii tokko hidhee seer bira keewwata. Akkana murtiin rabbi ammoo akkasii miti. Mootummaan fedh dhufe ka fedh jige ka fedh argame ka fedh dhabame qaroon dhufe beekan dhufe wallaalan dhufe hayyuun dhufe seeri rabbi borillee kaleellee guyyaa dheengaddaallee eegi rabbiin subhaana rasuul isaa alayhi salaatu wassalaam ummatatti erge achum jiraa seeri rabbi kenna. Nam zineeffate yoo inni fuudheetiin jedhe dhakaan ijjeesnadha. Yoo inni hin fuudhin dhibbi dhoofnee dhibbi dhaannee dhibbi tumnee waggaa tokko biyya baasna. Yoo inni wahate harki irra kunna dhiir tahi dubri tahi murtii rabbiiti. Eega rasuulii alayhi salaatu wassalaam diina kanaan nu dhufe abadan murtiin tokkolleen ta murtii rasuul keenna caaltu zaman tokkollee keessatti yeroo tokkollee keessatti argamuu gartee hin dandeettu. Kanaafuu rabbiin subhaana quraan keessa waan jedhe فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. أكن هذا ربي كيك كديجدا ربي كيتك كدي هنا مني حق سانسي مرتفتنتي واردو إساني ترقم كواللبي كيست واردو إساني ترقم كواللبي كيست حق سانسي مرتفتني كوان كان كيسا مرتين وغور سين jedhani asitti amanuu hin danda'ani. Eegi suni yoo ati murteessiti iddoo isaanitti haala immoo isaan wa tokkollee lubbuu isaanii keessatti hin garre wa tokkollee lubbuu isaanii keessatti hin garre dhiphinni tokkollee jibbaansi tokkollee murtii kee irra dhibba dhibbatti hagi isaan fudhatanitti hin amanne. Rabbiin subhaana kan jedha hagi isaan dhibba dhibba rabbittuuf kennanitti murtii rabbiituuf kennanitti murtiin rabbi dhuga waan jira jedhanii murtii rabbiitii hagi isaanuuf kennani asitti hin amanne. Rabbiin subhaana kan jedha. Kanaafuu murtiin murtii rasuul kenna caalti hin jirtu alayhi salaatu wassalaam. Ibnul Qayyim rahmatullahi alayhi waan jedhe والله ما خوفي الذنوب فإنها لعلى سبيل العفو والغفران لكنما أخشى الانسلاخ القلب عن تحكيم هذا الوحي والقرآن. ورضا بآراء الرجال وخرصها لا كان ذاك بمنة المنان أكن جدلال والله معصية قرتيه صدا لوجدها معني في النام معصية كرانسي cubbuu yookaan dilii karaan isii araaramaan ammallee dhiifamaan akkanaan oo balleessitee araaran barbaadde jennaan rabbiin sii araaram karaan isii kana kan hin sodaadhu ammoo wanni an sodaadhu qalbiin luqqahu qalbiin fuudhamu maanirraa qur'aana murteeffachuurra waan rabbiin subhaana buuse ka qur'aana ammallee hadiis rasuula alayhi salaatu wassalaam kana murteeffachuu irra qalbiin luqqahu sodaadhaa jedhe laal jabduun tanaan gaafatiin kanaa murteeffachuu dhiisti murtete keessatti waldhabbi teessan keessatti waan fakkii fidduu keessanitti argame waguutuu keessatti yoo kanaan murteeffachuu baatte qur'aana murteeffachuu baatte hadiisa murteeffachuu baatte dubbiin jabduun tanaa akkanaan yoo ati ammallee jaalatti yaad gartee dhiirowwanii qiyaas isaanii yaad isaanii aaraa isaanii waan isaan akkanumatti ta'anii yaadan abboo wanni kun akkan ta'uu ooltu wanni kun akkana tun akkanaa miti tun akkana gaafatin quraana hadiis dhiiste yaad nama jaldeemte qiyaas nama jaldeemte madaal nama gaafatin jaldeemte tun dubbiin jabduu kun waan rabbiin buuse miti wanni rabbiin buuse quraana hadiisan yoo wal dhabdan achi murteeffadha murtiin teessan quraana hadiisa taatuti murtiin kitaab rabbi keessa jira murtiin sunna rasuula keessa alayhi salaatu wassalaam jira malee waan namni malaan oofu miti waan miidhan keessa jiru ka harka jalaatiin mallaq fudhatanii abba fedhanii murteessan abba haqaa haq dhoowwani nama immoo zaalima miidhaa ka miidhaa dalagu haqi kennaniifi haqa bakka kaasanii miidhaa rabbiin subhaana dhowwu hallalchanii mallaq fudhatanii warra akkana murteessuu murtii isaanii fudhatta murtii rabbiitiif murtii rasuula alayhi salaatu wassalaam dhiiste nami kan hin jaalatin murtii rabbii murtii rasuula alayhi salaatu wassalaam kan jaalatin islaamummaan isa argamuu hin dandeettu amma wanni kun bakki toon murtii tun bakki keessi isii bal'aati ummati khawaarijaa waan kan qabate ummati khawaarijaa zaban kana waan kan qabate nama hedduu kafarsiise nama hedduu gartee kafarsiisedha ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون آية قبتني نمي والرب سبحانه بوسن هم مرتفتين نمي سن كافر جتش رب من قرآن كيسد دبتين آية قبتني أمة إسلام كفرسيسا علماء إسلام كفرسيسا دبين تون إسي وقبدي الدام باسو فيتي أماف الدام باسو في وقت نوف هم بلتو أرداف أسر قبابنا barumsa ittaan keessatti addaan baasnee akka gaarii dubbanna taarraa asumarraa dhaabna wallaahu aclam السلام عليكم ورحمة الله. صفة ذات عيسى الله ما كربي دانسا الله كان الذنوباسي الله قرآن فديسا الله ربي رب ماسا الله إيسا فيمي الله قرآن فديسا الله إفتنو دامي الله إفتنو دامي الله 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 مولاه الله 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 مولاه ما شاء الله sheeka keenya kabajamaaf jaalatamaa Ustaaz Huseen Suuraa Booranaa Rabbiin isin irraa jaalatu ammas sadarkaa keessan ol nu haa fuudhuuf bakkuma jirtanitti isin haa teessu isiniin jenna. Fedhii Rabbiitiin sagantaa guyyaa har'aatiif qindeeffanne asumarratti goolabna. Hanga sagantaa itti aanu walitti dachaanutti nagaya Rabbii keessanuuf jiraadhaa jiruu qananii keessa qubadhaa milkii duniyaa akiraa argadhaa wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. نور الهدى صورة قلبي مسلمة. صورة قلبي مسلمة.